Naam, akkasi ikhwaanii, Rabbi subhaanahu wa ta'ala shari'aan islaamaa tun abadan akka gartee isiin nama kana addaan hin fille. Namni kun tokko gurraacha tahee, adii tahee, diimaa tahee, magaala tahee, abbuma fedhe yoo tahee, namni kun Rabbi biratti subhaanahu wa ta'ala wanni wal caaluun sodaa Rabbiiti. Idan irraan tana topicni keenya gartee adawwiin tee eenyu, amma adawwiin kee eenyu kajawu jechuu. Diin islaamaa kun, amantiin islaamaa nama kana gartee ija takkaan laalti. Nama kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaa uumee, khaaliqaatu uumee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala eega uume, rabbal izzati wal jalaal, namni kun walqixa Rabbi biratti subhaanahu wa ta'ala. Wanni wal caaluun, ilmi namaa kun wanni wal caaluun maal yoo jettan, sodaa Rabbii qofa. Ara namni sodaa Rabbii qabu abbaa fedhe caala, abbaa fedhe, abbaan fedhe ittiin dhiyaatu. Namni sodaa Rabbii qabu nama kana miidhu, namni sodaa Rabbii qabu ummata tokko miidhu, namni sodaa Rabbii qabu lubbuu isaallee miidhu. Adaa'ummaa gartee namni oofu tun, adaa'ummaan gartee ilmi namaa walirratti raawwatu kun, adaa'ummaan nasbeen teenya, nafsiyyaan teenya nurratti ooftu tun خطر، خطر عظيم. إذا ربي سبحانه وتعالى رب العزة والجلال نتيهم maal keessa jirra, maal hojjechuu jirra, adawwii teenya firraa beeynaa beekuun, namni gartee ifiifuu bikka jiru if hin beeyne, waan itti akka maalitti akka jiru if hin beeyne, akkamitti if beeka? Adawwii isaa akkamitti beeka? Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hedduu Quraana keessa wayta dubbatu ummata muslimaatiin waan ja'uun: ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. إيه، ولا تكونوا hin ta'inaa كالذين نسوا الله كور ربين دغتي، ور صلاة ديسي خالق دغتي، ور صومنا ديسي خالق دغتي، ور غرتي خيري دلغچو ديسي مالك جل فيغو، ور غرتي خيري دلغدو تين غرتي ديسي badii dalagu, namuma ajjeesuuf karoora kaayyatu, dhiiga namaa gannaquuf karoora kaayyatu, nama kana waliin dha'uuf karoora kaayyatu, ta Rabbii dagatee. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jee: ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. إذن ويتأتي خالق سيؤمي خنا دقت، ويت ربي سبحانه وتعالى سيؤمي دقت، ربي قرتي abbaan qabne, haadhan qabne, ka waan takka gosa takka hin qabne. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. هذا هو خالقنا، ربين keenya، خالقني keenya kagartee قل jiin يا محمد لمن سألك، warra si gaafateen jeyin, jiin warra si gaafateen, warra gartee rasuulaan salawaatu Rabbi asalaamu alayhi, Rabbiin kee maalirraa tolfame warra jeen, maalirraa tolfame? Nuti Rabbiin keenya dhagaarraa tolfanne, nuti Rabbiin keenya gartee faayarraa tolfanne, daabarraa tolfanne, meetarraa tolfanne, dhagaarraa tolfanne. صف لنا ربك, mee Rabbii kee sifaa nuu godhi, mee gartee akkaataa Rabbii keetii nuu himi warra jeen, maal jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala ayata rasuula rabbuusee? قل jiin لمن سألك, warra si gaafateen jein: قل هو الله أحد الله أي المعبود, gabbaramaan tokkicha, أحد tokko, sadii miti, sadii miti. Rabbiin Aab, Walda, Manfas Quddus jaanii sadii miti Rabbiin abadan. Biiti takkaa'u mootummaa takka gartee bulchuuf pirezidaantiin tokko. Pirezidaantiin biyya takkaa tokko, Khaaliqni illee tokko, ka Nabiyullaa Iisaa uume tokkicha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ka anbiyaa biraa uumes isa tokkicha. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, as-samadu alladhi lam yaakul, kan nyaanne kan dhuyne. وهو يطعم ولا يطعم. لا لا، ربي نيات دغ. نبي الله عيسى عليه على نبينا الصلاة والسلام، نغيني ربي رت اجراتو، نغيني ربي رت اجراتو. نبي الله عيسى نياتني دغ بيلوي دابو نياتي بايبل كيس جرا بيلوي ركته نياتا نيات نياتني دغ. مريني في نبي الله عيسى نس كانا ياكلان الطعام جي ربين ani nyaadhuun dhugu isaan makhluuqa ta'uu isaanii wanni itti beeytaniin ni nyaatan ni dhugan. Idan lam yalid walam yuulad, in dhalle in dhalatamne. Nabiyullaa Iisaan alayhi nabiyyiina salaatu wassalaam abbaan qabu, haati isaa isa deeyse. Namni garaa dhagartee Maryan keeysa baatii 9 taa'e, qaamallee qaama saalaa gartee Maryan keeysaa gabbee ani rabbii takkaan jenne lam yaqul, lam yaqul. Idan awwalul aduwwi, adawwiin keenya ka duraa nuti sheyxaana ibliis ka dhufee gartee Nabiyullaa Iisaa alayhi alaa nabiyyiina salaatu wassalaam, Nabiyullaa Iisaan rabbii je'ee gartee ummata kanatti itti gad dhufe. Ka duraa ibliis sheyxaana guddaa. Ibliis jechuun awwalu adawwiin, adawwiin keenya ka duraa ibliis. الإنسان في الإنسان في إن الإنسان في هذه الدنيا، دنيا تنرت في صراع وابتلاء. والدرقمية جايبة خيسة جرا، فتنا قدو خيسة جرا، علمنا ما دنيا تنرت فتنا قدو قرنو قدو فتنا قدو رجلنوت. فتنا قدو غرتين وتركانو قبض تدرا فتنا شيطانات. فتنان إبليس فتنا همتو تربي سبحانه وتعالى جاي قرآن غيدت يا أيها الإنسان ننجي ربي إنك كادح إلى ربك كدها فملاقيه، أي إنك سائن. يا أيها الإنسان، يا إلمان يا إلمان يا إلمان إنك كادح أتيه الندى نج الرايتا إنك سائن إلى ربك سعيا دلقا دليدا. جارتين تيخو بجرايت أتلين نجرايت خيري تاتو شري تاتو نجرايت بلبلتي الدون سبنمتي بلبل جارتي دا في الراج افتو خجولي سبنما خجولي تيدي في الراج افتو خجار سخيدي سبنما. يا أختي تكفتنا جار سخيدي سموكورتي تكفتنا علمان كيدي سموكورا yoo jaarsi kee sii qaceele ilmaanii si jallata. Jaarsa kee sheyxaana jalaa harkiftu ilmaan si duraa fudhata. Takka si tana oowwatti kaasa. Guyyaa garii suma tana addachii garagalcha mana keessatti. Suma tana qabuu dadhaban. Wayita ilmaan keetiis qaceelee jaarsi keetilleen qaceelee ibaada jabaatee as garagale guyyaa garii sheyxaanni dhufeetuma suma tana gartee qaba. Dachii garagalchitee suma tana lafa qabuunu mashaqaa. Idan al-ibliisu awwalu aduwwin, adawwiin keenya ka duraa ibliis. Nama kana kakkana waliin fixu eenyu ibliis. Kadhiini namaa akka ganna qamu godhu eenyu ibliis. Sheyxaan fi hikma, hikmaa keessa jira. Hikmaa ajaa'ibaa keessa jira. Waan rabbiin fedhu gartee khaaliqni waan fedhu keessa jira. Waan rabbiin fedhu keessa jira. Ta rabbi fedhu malee hin taatu. Laalaa obboleeyyan. Yaa ayyuhal insaanu yaa ilma namaa innaka kaadi'un atiihun ni daleeyda ilaa rabbika kadahan ay amalan tas'aa famulaaqiihi qunnamuuf teessa duuba gaafa duute. Dalagaa teetana kheyrii taatu sharrii taatu waan facaafattee muratta. Baadiyyaa teenyatti gabareen teenya boqqolloo facaaftu boqqolloo gartee muratti, garbuu facaaftu garbuu muratti, qamadii facaaftu qamadii muratti. Innaka saa'in ilaa rabbika sa'yan famulaaqih. Ni daleyda waan daleyde argatta. Wakamaa tadiinu tudaan. Salaata dhiiftu waan salaata dhiifteef Rabbiin si gaafata. Yaa Rabbi an akkana biiziidha, yaa Rabbi an ibliisii kana na godhe, yaa Rabbi shayxaana tokko akka malee na godhe. Aboo an sitti hin himne, ganama an sitti hin himne. Aya abbootii teetitti himee ama 7 salaata ayyaja 10tti irrattuu maan je 15 irratti gartee hanga ati 15 taatu sirratti hin katabne waan takkallee. 15 irraa eegallee faayila kana sirra katabne, black listii keessa si keenye. Billaa aleeyka biyya alaa tana yoo ati gartee badii heddummeessite rikardii sirra kataban, sirra kataban, pooyintii sirra qaban, gaafachiisi qaban isaan namni harkaa si baasu hin jiru. Billaa aleeyka yookaa biyya si darbu yookaa aman meeqa si hidhu. Liannahu adaba keeti, qixa adaba keeti, qixaaxa keeti. Taayi jaanii si dadhaban, taayi waan kanarraa jaan irra waliin si qaban. Laa no an hin dalayne. Okay, ati hin dalayne, hayyee haya waliitti hin deebiin mallatteessa. Akka waliitti hin deebin ni mallatteessita. Guyyaa kaan waliin si qaban idan maadaa yakuunu amruka maal taatame waliin si qaban si galee kaameeraa waliin waa cufaa wajjin diduu hin dandeessu. Haya waan kanatti hin deebi'u jettee mallatteessini ati ee mallatteessi soo amma qabamte mokkam ammaa deport ammaa hidhamu ammaa kana ta'u khalaas. Khaaliqa gartee nuu kana nuun jau wa inna alaykum lahaafidiin kiraaman kaatibiin nuun jee. Obboleeyyan kiyya, taa yaa ilmaan Aadam, wa inna alaykum lahaafidiin. Taa kaameeraa isinirra tattaa'a. Taa taa'i waan dubbattu waan tiyaadi waan dubbattu. Billaa aleeka waan dubbattu tiyaadi. Wa inna alaykum lahaafidiin. Eegasiyoo kiraaman kaatibiin je maleekaa kabajamtuu gamaa gamana teeysee katabdu waan ati dalaydu, waan ati dalaydu gartee takka takkatti pooyintii sirra qabattu. Ilmi abaluu abaluu guyyaa akkanaa dukkana keessa waan kana godhe rikardii sirra kataba. Ibliis si jala jira yaa obboleeyyan. Idan wayta Rabbiin maa yalfidu min qawlin illaa ladeehi raqiibun atiid je abbaan fedhe waan takka hin jau hin dubbatu, kalaamni isarraan bahu waan atiif keessa yaaddeessin qabu Rabbiin. ومن العجائب gaarummaa Khaaliqa keenyaa laala. Waan ati teeysee namni tokko if keessa yaadee odoo qaddartee mirqaanee if keessa yaadee odoo yaaduu jaartii tiyya hiikee yoo jeenii qabdu odoo yaaduu yoo inni diin kana gartee onni jee maadaama yoo dubbate qofa rakkatabamti yoo dubbate qofa. ولقد خلقنا الإنسان ونحن نعلم ما توسوس به نفسه جي ربي نبين مو وان لبون ساتي وسواستو نبين وسواس خيس وان النجو نبين ولكن مو جزم إني دبتي ركتم ناجي ربي. لا لا يا أبليين مالف وانا كنا يا دجي سنقم دي ربي تكا سنقم بالله عليك يا ابن آدم يا علم آدم أدوي خيخنا إبليس كنا بيخد الدبدوب. ولا تكونوا كالذين نسوا الله تانتينا أكور رجرتي يهودا في نصاران نسوا الله ربي اندقتني توراتي في إنجيل دودو بدربني وان فرنتان. لا لا أمري دنيا ملي آخرات راكبان قمن يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون يا ربي سبحانه وتعالى. شوف بالله عليكم. لا لا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا smartphone tolchuudhaan Ji'a irratti ol deemanii gartee ol baanii gad deebi'uudhaan waan adda addaa ni tolchaa. Teknooloojii waan ajaa'ibaa mutaxawwir waan haaraa fidaa. ولكن لا يعرف من الدنيا من الآخرة شيئا. قبري راومان بيخ خالق يسوي سرت بيخ ربي يسوي خنم بيخ باورا أمنو متكا جراجا هم نتكا جرا تناف ربي مالجي تايس وري مسلما. ولا تكونوا كالذين نسوا الله. شوف نسوا الله انتهينا كور غرتي ربين دغتي اكور ربين إرانفتين تينا. كم كم من أمتنا أمة خينيرا حواس خينيا خم مسلمارا خربين دغتي صلاتيو يتنسي كفلوس إشناس قد. أليس هذا نسيان الله؟ كوني ربي دغتشو دمومالي تكاتي دلغاتي دغتي نياتا نياتو دغتي اتيادتي فريجا كيسا خايتي خنين بورو نيادو جتي خايت تكادن تاتي دغتين بيتو. ولكن خالقا غرادة تيتي غيزة دباتي سقل سنياتشي خامل سنياتشي جرو خديمين سخيخنا قدرادن تيتي إساتين ديمتو. الرا ورا ميلا لما ملي أممي هركا لما ملي أممي ما لالاتي خنمني أفان كايوف خيني هركا خايتشون دنديني. إذن إبليسني دوبا غرتي شيطاني واحد وار ربين قناني ربي نوغول ندغچيس.